Gaafiin duraa insha Allah gaafii waa'ee ambiyootaatiin wal qabattu. Nabiyyoota lama ka biyya gartee biyya Masraa keessatti dhalatan maqaa isaanii himi jaa. Nabi Muusaa fi Nabi Haaruun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyyoota lama ka biyya Misraa keessatti dhalatan, obboleessi keenya, maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu, barakadhu, baarakallahu fiik. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Obboleessi keenya gaafii duraa, Allahu akbar, deebisee jira. Nabiyyoota Rabbii lama ka biyya gartee Misraa, biyya Misraa keessa dhalatan, Nabi Haaruun fi Nabi Muusaadha. Allahu akbar. Biyya Misraa tana keessatti nabiyyoonni lama ka dhalatan. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakallahu khairan, obboleessa keenya. Rabbi umrii si haa dheeressu, fayyaa Rabbi si haa kennu. Riskii illee Rabbi si bira haa guutu, maasha Allah. Maasha Allah. Muusaa fi Haaruun alayhi salaam. Nabi Muusaa fi Nabi Haaruuni. Nabi Muusaa fi Nabi Haaruuni nabiyyoota lama ka biyya Masraa keessatti dhalatan, Nabi Muusaa fi Nabi Haaruuni. Maasha Allah. Allahu akbar. Gaafii lammadaa, insha Allahu ta'ala, obboleettiin tiyya, obboleeyyan kiyya warri dubartiitis irratti hirmaadha. Bu'aa isinii qaba insha Allah. Gaafii deebii waa'ee diin keetirraa. Nabiyyillaahi Muusaan biyya tamit dhalate, namni hin beeyne? Salaamullahi aleyk. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra, jirtu? Jirra, jirtu, akkam nagaa qabdani? Jirra. Alhamdulillah. Insha Allah gaafii lammadaa si dhiyeessina. Inshallah. Haya. Nabiyyoota Rabbii keessaa nabiyyi ilmi isaa bishaaniin halaakame nabiyyi kami? Nabi Nuh alayhi Maasha salaam. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo gartee dhiira akka Hamzaa san Rabbi si haa godhu. Rabbiin dhiira akka Hamzaa san Rabbi si haa godhu. Amiin jai. Hamza. Amin, amin, Allah amin. Rabbi si haa milkeessu. Allahumma Rabbi si haa Allahumma milkeessu. amin. Rabbi si haa milkeessu. Allahumma amin. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Allahumma amin. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Jaalala Islaamaa, jaalala namaa Rabbi si haa kennu. Jaalala namaa Rabbi si haa kennu. Jaalala Allah Rabbi si haa kennu. Jaalala Allah Rabbi si haa kennu. Allahumma Aboo Rabbi Allahumma amin. Addunyaa irratti illee Rabbiin gartee si mokkorinii, akhiratti illee gartee bal'ina, addunyaa irratti illee bal'ina Rabbi si haa qunnamsiisu. Akhiratti illee jannata Rabbi si haa kennu. Allahumma Ulfaadhu, amin. ulfaadhu, Allahumma amin. barakadhu, barakadhu. Sababaa gartee du'aa'ii tee tana gooneen obboleeyyan keenya warra hidhaa jiru san illee Rabbiin nu haa baasu. Rabbi nuuf haa baasu. Ammumatti gammachuu nu haa dhageessu. Jazakumullahu khairan. Baarakallahu fiikum. Maasha Allah. Gaafiin lammadaalleen deebitee jirti. Allahu akbar. Obboleessa keenya Hamzaa deebisee, obboleeyyan, maasha Allah, obboleettiin tiyya warra gartee dubartiitilleen gaafii deebisuu irratti gama imootiin hirmaachuu qabdan. Heddumminaan, maasha Allah, warra gartee aliyyi kana yeroo hedduu warra dhiiraa kana gartee ka, maasha Allah, gaafii teenya deebisaa jiru. Warri dubartiitilleen gaafii tanarraa gartee bu'aa isinii qabde ni fayyadamtan. Warri deebisillee ni jira. Warri gartee kunilleen hirmaadhaa isin jenna, maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maasha Allah, maasha Allah. Gaafii sadaffaa jirra. Ayyee. Gaafiin lammaffaan deebi'eera. Mitiire, Ustaaz? Gaafiin lammataa deebi'ee, gaafii sadaffaa. Ayyee. Nabiyyiin biyya Misraa keessatti hidhame nabiyyi kami alayhi salaam? Nabi Yusuf. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Yusuf, Nabi Yusuf wa ala nabiyyina afdalu salaati wa tasliim. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Amiin. Rabbi si haa gammachiisu. Niyyaa tee, muraada kee Rabbi si haa guutu. Amiin. Rabbiin gartee aalima Rabbi si haa godhu. Amiin. Aalima dubartoota akka ummaa teenya Aishaa, akka ummaa teenya Khadijaa Rabbi si haa godhu. Taajira beekamtu akka Khadijaadhaa Rabbi si haa godhu. Amiin, yaa Niyyaa tee Rabbi si haa godhu. Yaa Rabbi, intala tana jaaladhu. Amiin. Yaa Rabbi, ni dandeessaa intala tana, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, gabrittii tee tana, yaa Rabbi, jaaladhu. Yaa Rabbi, muraada isii guutiif. Yaa Rabbi, gabrittii tee tana jaaladhu. Amiin. Yaa Rabbi, muraada isii guutiif. Amiin. Yaa Rabbi, waan qalbii isii keessatti isiin niyyatte, waan isiin yaaddu, waan isiin jaalattu, yaa Rabbi, ta khayrii qabde hunda yaa Rabbi ammatti naa ta'if. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirra haa jaalatu. Maasha Allah. Allahu akbar. Barakallahu fiik. Jazakillahu khayran. Aamin. Maasha Allah. Maasha Allah. Jazakallahu khayran. Nabiyyi Rabbiin ergete keessa ambiyoota kagartee biyya Masraatti hidhame, Nabi Yusuf alayhi salaam. Allahu akbar. Haya. Maasha Allah, maasha Allah. Obboleeyyan kiyya, gaafii itti aantu dabarra. Gaafii afuraffaa dabarraa. Namni gaafii afuraffaa dawwalu, namni bilbilee gaafii afuraffaa tana deebisu, ka du'aa'iin isaatilleen oowwituudha. Maasha Allah. Obboleettii teenya tana Rabbiin irraa haqee badu, du'aa'iin isii oowwitu. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Gaafiin afuraffaa akkanetti. Ambiyaa Rabbii warra gartee Araba irraa ergame maqaa isaanii himii jetti. Ambiyoota Rabbii warra gartee Araba keessaa ergame maqaa isaanii himii jetti. Maasha Allah. Allahu akbar. Ambiyoota Rabbii warra Araba keessaa ergame maqaa isaanii dhahi jetti. Salaamu alaikum warahmatullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Qaasim Hasan. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك الله يا شيخ. Maasha Allah. Baga nagaan dhuftee, baga nagaan bulte. Baga nagaan nu eeydanii, baga nagaan barisiifatan. Maasha Allah. Alhamdulillah, ka Rabbiin gartee nagahaan nu bulchee siin jenna insha Allah. Ambiyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Araba keessaa ergate maqaa isaanii nu himi. نبي الله محمد، نبي الله شعيبي. Sirreessi. نبي الله عيسى. Nabiyyillaahi Isa. نبي الله محمد. Takka. عيسى. Lama. نبي الله محمد. Takka inni. شعيب. Ayyee. شعيب بن أبي. Dhagee lama. إسماعيل. Ismaa'il. Maasha Allah. Haganuma. Nama shan. Nama shan maqaa baraati karoota sadii. أنا لك نبي محمد في نبي شعيب في نبي عيسى في إسماعيل، أفورين ده. Ayyee. Takka himiga. Tokko إيه. Ayyee, tokko guuti gaa yoo. Tokko hafe mu afran kana. Afuruma kana, ayyee, isaanu. Afuruma. Afuruma isaan keessa insha Allah lama argatteen lama dhabde. Barakallahu fiik. Rabbi niyyaate muraada kee Rabbi si haa guutu. Rabbi si haa jaalatu. آمين. Yaa Rabbi. آمين آمين. Yaa Rabbi. آمين آمين. Qaasim kana. آمين، قلت شيخ، جزاك الله خير. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi niyyaate si haa guutu. Maasha Allah. Rabbi si haa jaalatu. Maasha Allah. آمين. Rabbi irraa haa jaalatu obboleessa keenya insha Allah. Ambiyoota Rabbiin subhaana wa ta'ala ergate Araba keessaa afuri. Isaanis Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khaatamul anbiyaa, khaatama gartee ambiyoota ka ta'e sallallahu alaihi wasallam. Salaamu alaikum warahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu, nagaan bultanii? أستاذ الشيخ يا كمي. Alhamdulillah. Abogaa Rabbiin ni dandahaati warra gartee duniyaa tanarratti illee milkaahu, warra gartee akhira irratti illee milkaahu. Aboo, saba keenya kana, saba Oromoo kana, Rabbiin yaa Rabbi dandeeytii qabu, saba gartee duniyaa tanarraa qabeenyaan, ilmiidhaan, waa hundaan beekama yaa Rabbi nu godhe. آمين يا ربي. Yaa Rabbi, saba keenya kana biyya namaa keessan rakkatan, biyya taan deeman ni rakkatan. Yaa Rabbi, biyya isaanii, biyya bareedduu san gartee abbaa irra ta'uu dadhabanii biyyaa ba'anii, Rabbiin biyya teenya irratti abbaa nu haa godhu boo. آمين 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 آمين. Maasha Allah, baga nagaan dhufte, ayyee. Baga nagaan nu eegdan sillee, baga nagaan nu dhuftan. Haya, gaafii tana yaalimee, gaafii tana obboleessi keenya lama qofa irraa deebisee. Insha Allah, yoo Rabbiin nu dandeesse lamattin dabala jedheen dhufe. Ayyee. Nabi Huudii fi Nabi Saaleh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi niyyaa tee si haa guutu bo. Allahu akbar, Allahu Awa Rabbi si haa gammachiisu, Rabbi si haa gammachiisu. Maasha Allah, deebistee jirta. Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Obboleessi keenya lameen haftee itti nu guutee jira. Nabiyyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya Araba keessaa erge kaduraa Nabi Huud alayhi salaam. Huud alayhi salaam. Saalih alayhi salaam lama. Nabi Ismaa'iil sadii. Nabi Ismaa'iil sadii. Afuraffaan irra caalaa ambiyaadhaa. Irra caalaa uumaa ilma namaa kate. Ajamaa fi Arabaa fi hundarra ka caalu. Ka ambiyoota Rabbi irrallee caalu. Qabi sirriitti ilaala. Ambiyoota Rabbiillee caala. Salaamu alaikum warahmatullah. Nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii subhaanahu wa ta'ala Yahudaalleen itti hassadde maaliif Rabbiin gartee Araba keessaa nabiyyii kana ergataa jedhanii. Salaamu alaikum warahmatullah. Hello? Obboleessa kiyya WhatsAppiin bilbilaati yeroo hedduu gartee karaa imoo kanaan harkachuu hin dandeenye hin dhagahamu gara WhatsAppiitiin. Nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam laal maaliif Araba keessaa ergataa jira? Rabbiin bakka fedharraa ergata. Nabiyyillaahi Iisaa Yahudaa keessaa ergate. Bani Israa'il. Muusaa Bani Israa'il. Nabiyyoonni kun salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Hin dhagahamu. Nabiyyoota gartee wanni isin beekuu qabdan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka ifii fedhe irraa nabiyyi ergata. Fedhu Oromoo keessaa illee ergachuun ni mala. Sigalee yeroo san hedduudha ka gartee hin odeeffamin. Ka Quraana keessatti Rabbiin maqaa nuun dhahin hedduu. Nabiyyoota Rabbiin maqaa sii dhahee fi ka maqaa siin dhahin illeen hedduudhaa jeen Rabbiin nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu Rabbiin abbaa fedha filata. Akka Yahudaan jettu akkamitti gartee Arabarraa nabiyyi erkataa jetti. Obboleessa keenya imoon teetuun hin dhagahamtu karaa WhatsAppiitiin bilbiliin jee. Nabiyyii gartee irra caalaa nabiyyii kana sallallahu alaihi wasallam itti amananii jala deemanii jannata harkatan. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Duuba Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad Nabi Ismail sallallahu alaihi wasallam Nabi Ismail Nabi Hud Nabi Salih Nabi Isa je obboleessa keenya kaduraa sun Nabi Isaan Israa'el irraa ergame obboleesso Israa'el irraa ergame qabadhaatan Nabiyyillahi Isaan Israa'el keessaa ergame. Gaafii gara shanaffaa. Gaafii shanaffaa irra jirra. Allahu akbar. Gaafii shanaffaadhaa namni deebisu. Gaafii shanaffaadhaa. Gaara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiyyillaahi Muusaa gaara gaafii shanaffaa qaceeloo dhagaye. Gaara Nabiyyillaahi Muusaa ala nabiyyinaa afdalu salaati wa atammu tasliim gaara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiyyillaahi Muusaa irra dubbise gaara kami? Allahu akbar. Gaara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiyyillaahi Muusaa irra dubbise gaara kami? Maasha Allah, maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa fayyaadha? Nagaan ooltanii? Nagaan oolle alhamdulillah. Gaara Xuuri Siinaatti isa? Maasha Allah. Akkasii gaara deebisee sodaatin? Ayyee gaara Xuuri Siinaadha. Maasha Allah, maasha Allah. Barakaa ta'i. Barakaa Rabbi si haa godhu. Amiin amiin. Rabbi si haa milkeessu. Jazaakillah khairan ukhtii tiyya. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Gaafiin gaara gartee Xuuri Siinaa obboleettiin teenya deebistee jirti. Rabbi sirraa haa jaalatu. Maasha Allah jennaan obboleetti teenyaan Rabbi sirraa haa jaalatu. Allahu akbar. Gaara Xuuri Siinaa. Gaara Xuuri Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maasha Allah. Haya, gaafii itti aantu, gaafii jaaffaa. Abdiin kiyya Rabbi, abdiin kiyya Rabbi nama imoo gara kanaan dhufu obboleessa kiyya dhiifamaa takka obboleetti kiyya dhiifamaa. Imoon tantee hin dhagahamtu kaasullee naa dhagahamaan jiru. Yeroo hedduus jalaa kaasee hin dhagahamu karaa wasaapitiin bilbili insha Allah. Baarakallahu fiik. Gaafii shanaffaadhaa deebitee jirti gaara Xuuri Siinaa. Gaara Xuuri jechuudha kan Rabbiin Muusaa irra dubbise. Haaya. Jaaffaan gaafii jaaffaadha. Haaya bilbila amma warri gaafii jaaffaadha. Salaamu alaikum warahmatullah. Alo. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu. Jirra alhamdulillah baga nagaan jiraattan. Maasha Allah baga nagaan dhufte Rabbi sirraa jaalatu siin jenna. Gaafiin jaaffaadha kitaaba takkaahu Qur'aan maaligaa gartee kitaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyillaahi Daawudiif kenne maqaa himi. Zabuur. Maasha Allah. Zabuur. Wa'aataynaa Daawuda Zabuuraa jaa Rabbiin Qur'aana keessatti. Maasha Allah. Maasha Allah. Yaa uktii tiyya. Rabbi barakaa si haa godhu. Amiin. Amiin inshallah. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi barakaa si haa godhu. Jazakillahu khairan. Gaafii jaaffaa seenaa ambiyoota Zabuur. Maasha Allah. Kitaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyi Daawudi kanne Zabuuri. Allahu akbar. Salaamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Gaafii gara torbaffaa yaa'aa jirra. Gaafiin torbaffaadha. Kitaaba Rabbii subhaanahu wa ta'ala nabiyyillaa Iisaadhaaf kenne kitaaba kamiya? Injiil. Injiil, maasha Allah. Maasha Allah. Nabiyyillaahi Iisaan ummata kam keessa ergame? Ummata Yerusaalemitti, ummata Yahudaatti. Ummata Banii Israa'el. Nabiyyillaahi Iisaan fannifame moo hin fannifamne? Hin fannifamne. Ragaan? Ni yaadatta? Alo? Ni yaadatta? Ragaa? Ayyee. Ragaanii Qur'aana keessatti Rabbiin wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu walaakin shubbiha kan jedhan. Maasha Allah, Maasha Allah, Allahu akbar. Yaa Rabbi, yaa Rabbi ukhtii tiyya tana yaa Rabbi milkeessi. Yaa Rabbi ukhtii tiyya tana milkeessi. Yaa Rabbi ukhtii tiyya tana milkeessi. Yaa Rabbi muraada isii naa guutiif. Yaa Rabbi aalima Islaamaa, aaliman Islaamaa yaa Rabbi naa godhe. Riskii babal'oo Rabbi si haa kennu. Hojii gartee bareedduu Rabbi si haa kennu. Umrii Rabbi si haa dheeressu. Maasha Allah. Jazakallahu khairan. Amiin. Jazakallahu khairan. Maasha Allah. Allahu akbar. Obboleetti tiyya gaafii sadiin gaafadhee sadeenuu deebistee waa'ee nabiyyillaahi Isaa wal qabate. Nabiyyillaahi Isaa. Allahu akbar. Nabiyyillaahi Isaan ummata Israa'el irraa ergame. Maasha Allah. Nabiyyillaahi Isaan kitaaba Injiil kenname. Nabiyyillaahi Isaan ummata Israa'el irraa ergame. Baayibila takkaa'u matsaafa gartee quddusii isaa jaansan keessatti waan ja'u እኔ ከእስራኤል ለጠፉ በጎች ነው የተላኩት ጃ ሆለይ ገርቴ እስራኤል ራበደኒ ፊን እርከሜ ጃ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላህ። Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Gaafii tana osoo biran dabarree waan barnoota if keessaa qabuuf insha Allahu ta'ala nabiyyillaahi Iisaan kitaaba Injiil kennamee jenne dhagaa jirtu. Dhageessee? Hello? Ustaaz. Hin dhageessu? Hin dhaga'ame amma dubbadha. Nabiyyillaahi Iisaan kitaaba kam kenname? Injiilii miti? Injiilee. Nabiyyillaahi Iisaan biyya tam keessaa ergame jenne? Ummata kam keessaa ergame? Israa'el. Ummata Israa'el keessaa ergame. Nabiyyillaahi Iisaan ummanni gartee Nabiyyillaahi Iisaa fannisuudhaaf yaalii godhe ummata kami? Ummata Israa'el. Ummatuma Israa'el. Aya. Nabiyyillaahi Iisaan ilma Rabbiiti ni jenna? Hin jennu. Maaliif? Nabiyyillaahi Iisaa ummanni Yahudaa fannifame ani hin fannifamne garuu. Waan si gaafadhe Nabiyyillaahi Iisaa akka gartee ummanni kiristaanaa ja'u ilma Rabbiiti ni jenna? Ilma Rabbiiti jennu ergamaa Rabbiiti. Maasha Allah. Gabricha isaati ergamaa Rabbiiti. Allahu akbar. Takbiir. Maasha Allah. Maasha Allah. Haya Rabbi sirraa haa jaalatu. Aamin aamin. Maasha Allah. Allahu akbar. Waa'ee Nabiyyillaahi Iisaa kanarratti bilbila gaafii takka takka maaliif jennaani Nabiyyillaahi Iisaan gabricha Rabbiiti. Nabiyyillaahi Iisaan wa alaa nabiyyinaa afdali salaati wa tasliim gabricha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa erge malee Nabiyyillaahi Iisaan ilma Rabbiitii miti. Ha? Maasha Allah. Nabiyyillaahi Iisaa alayhi salaam. Yahudaan السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نجا قبضني فيادا؟ نجا كم أستاذ؟ فيا الحمد لله. نجا قبضني. خير كم سن؟ ما شاء الله. قافي وائي نبي الله عيسى وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم. خنرى والكبتيتي قافين كاتي. إن شاء الله سنسي قافنا كمد. أيه. أوكي. يهودان نبي الله عيسى الممالية. يهودان دقالة جت. أوكي دقالة جت. هيا كريستان نيو. نصارى نمو المربي جت. المربي جت. إسلام نيو. إسلامني قرب ربي. الله أكبر. رسول ربي الله ألقاها إلى مريم وروح. ما شاء الله. خنا هند خيسا قبت رقاد. إسلام نجد. أه؟ إسلام نجد. ما شاء الله. بارك الله فيك. جزاك الله خيرا. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. أبوليس خينيا أكغاريتي. الله أكبر. ترى نوبه. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. قافي waa'ee Nabiyyillaa Iisaa kana gaafiin bal'oo waan taateef bira dabaruun feene kanumarratti gartee akka hubannoo harkataniif takka takka dubbataa jirra. Nabiyyillaahi Iisaan Yahudaan maal jettiin? Nabiyyillaahi Iisaadhaan Yahudaan maal jettiin? Ilma maal jettiin? Ilma Rabbii jette. No, kiristaana ka ilma Rabbii jedhuun Yahudaan maal jetti? مال جانين قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغية. سورة المريم خيستي آيات سيول التي مريم غافة قرتي نبي الله إيسا خنا باتي رفتو قرتي هدو تكا كيك أنيتي مريم تانا أكمت علم قرتي أبان قبني نو فدا علم أبان قبني مال Ilmi abbaan qabne Nabi Iisaa. Jechuun maal jedhama gaa silaa nama amma diqaala. Yahudaan Nabiyyillaahi Iisaa ni arrabsiti diqaalaa ittiin ni xiqqeessiti. Kiristaanni yoo maal jedhan? Ilma Rabbii jedhan. Okay. Sagaleen hin dhagamtu ikhwaani. Sagaleen hin dhagamtu? Yahudaan okay. Yahudaan ilma rabbii jette maali? Kiristaan ilma rabbiiti. Islaamni hoo maal ja'an? Gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Jazaakillahu khairan. Amiin amiin wayyaa. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbi isinirraa haa jaalatu hubannoo akka gartee isin arkattan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Nabiyyillaahi Iisaan kun waan inni ta'e takka takkanirra isinii ba'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumama ilma namaa kana akkaataa afuritti uume. Qaceelloo caqasi. Rabbiin uumama ilma namaa kana akka afuritti uume. Uumama ilma namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka afuritti uume. Mee namni naa deebisu. Gaafii tana namni naa deebisu. Rabbiin ilma namaa kana akka afuritti uume. Argamsiise. Haya ilma namaa kana akka afuritti argamsiise. Haya. Kanaafuu gartee ilma namaa Rabbiin akkaataa afuritti argamsiise. Haya. Namni kana naa deebise maasha Allah du'aa'ii ajaa'ibaa goonaaf. Afureen akkam faadha? Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah. Ya Muhammad. Yo, hello. Salaamu alaikum Muhammad. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Gaafiin gaarra gaafii dhale waa'ee Nabiyyillaahi Iisaa irra jirra. Ayya. Insha Allah Rabbiin Nabiyyillaahi Iisaa waliin uumama ilma namaa kana akkaataa afuritti argamsiise. Ka duraa eenyu? Haduraa Adam alayhi salaam haadhaa fi abbaa malee. Allahu akbar. Allahu akbar. Aadam ka duraa Aadami abbaa keenya Aadami haadha fi abbaa malee uume maalirraa uume? Biyyarraa uume. Maasha Allah. Ka lammadaa? Halammada abbaa malee Okay. haadha qofaan. Eenyu isiin? Maryam. No. Maryamii miti. Isaa jechuun sorry. Maal jette? Ka lammadaa uumaa lammadaa dura bakkuma Aadam san irra deebii fixi gaa. Dura bakka waan sirraa hafee jira bakka san. Okay, bakka sana irratti moo? Egaa Aadamii fi Aadam booda gartee nama isarraa uumamee jiraam jechumatti. Hawa, sorry. Hawaatu uumame abbaa qofaan haadha malee hawa haadha teenyaatu uumame. Okay, maasha Allah. Akka lama akkaataa sadaffaa? Akkaataan sadaffaan abbaa malee Nabi Iisaa haadharraa uumame alayhi salaam. Maasha Allah. Afuraffaan? Afuraffaan haadhaa fi abbaarraa jechuudha. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Duuba kanaafuu gartee wanni nasaaraan jettu Nabi Iisaan ilma Rabbiitii sun kijibaa beeyte. Kijiba beekamaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala inna masala Iisaa inda Allaahi maal jaa Quraana san yaadataa? Wallahi yaadadha ayata. Okay. Ayata san irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala fakkiin Nabiyyillaahi Aadamii fi fakkiin Aadamii fi fakkiin isaa akkuma tokko jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan hundaa'u akka adda addaatti gartee bifa Rabbiin akkaataa afureen kanatti nama uumuu fedhe dura alaa kulli haalin. Jazakallahu khair isin jenna. Maasha Allah, maasha Allah. Aya, uumamni ilmi namaa akkaataa afuree nama obboleessi keenya nu hime kana. Assalaamu alaikum warahmatullah. Oh, Muhammad. Waalaikum salaam. Mokoruu. Mokkori. Ayyee. Nabi Aadam abbaa keenya biyyarraa uume haadhaa fi abbaa malee. Maasha Allah. Silaa gartee akka nasaaraan Iisaan Rabbiiti. Maaliif Rabbi jennaani abbaa malee uumamee jiran. Silaa ka abbaa ta'uu malee eenyu isarra? Ka haadhaa fi abbaa malee uumame. Silaa Nabi Aadamii ta'uu. Silaa Aadamiitu Rabbi ta'uu malee akka isaan jaanitti. Aya, barakallahu fiik. Itti aansi. Hayyee. Hawaa cinaacha isaatirraa uume. Cinaacha isaa ka bitaatirraa. Cinaacha ka bitaatirraa, maasha Allah. Ammallee Nabi Iisaa abbaa malee uume haadharraa. Maasha Allah. Sadii. Ilmaan keenya nuti gaa warra hafe kana gaa haadhaa fi abbaa iddurraa rabbiin amma nu uume gaa. ما شاء الله. Ni الله waan أكبر. guddaa. الله أكبر، جزاك الله خيرا، ما شاء الله. هدو تكنا بقمتشيستن إن شاء الله. جزاك الله خيرا سين جنة. Amiin. ما شاء الله، الله أكبر. ربي سبحانه وتعالى uumama ilma namaa kana akkaataa afuriin obboleessi keenya, obboleettiin teenya himte kana irratti eegalan.